السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكم جرتو فتوتا فكو جمتو تاكينيا جرتو بكي جراتن بكا سن جرتنون دينا كينيا جراتو فيا كي سنين اقا كي سني رمضان ناكامي ججا باتني سنين ججا الحمد لله. اما قرأت وما تفيدن نيرا ان شاء الله ربي نور را قيبالون سنين جدا وردفتو تافك بجمتو تاكيا يو ربي نجا اقو يوم لما هسادي تافين سنين جدا وردفتو تافك بجمتو تاكيا. Dugaa ramadaan barana baay'ee namatti tola, baay'ee das nama jedha. Dugaa rabbi baay'ee nama hin dadhabsiisu. Kophaa kiyya soomullee garuu alhamdulillah alhamdulillah xumuruu ga'een isiniin jedha hordoftootaaf akka kabajamtoota kiyya. Akkuma kophaa kiyya soometti kophaa dhuma kiyya hiikuuf hin deeman isiniin jedha. Alhamdulillah galanni rabbiif haa ta'u. Rabbi koo kan fayyaa naa kenne hundaa fayyaatu caalaa waan ta'eef, fayyaa booda waan hundaan arganna waan ta'eef rabbi koo baay'ee galateeffadha. Rabbiin koo galatoomu har'a waayina kajeelchise waan wayina kajeelchise har'a waan sunis maali yoo jettani ture garuu erga buna dhuge buna na kajeelchise qobaa kiyyeen dhugu ramadaanasi baay'ee nama dadhabsiisa. Yeroo futuura nyaatanii ka'an nama dadhabsiisa. Kalaasiyoon futuura nyaadhee ka'e nan dadhaba narrafas. Baqa dabarame dhuma akkasumatti jechuudha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Har'a immoo baay'een buna yaadee jira. Maaliif yoo jettan otoo jaarsa qabaadhee jaarsa kuufaana akkasitti mana kuufaa godhadhee ramadaana yoo ta'es yeroo futuura booda akkasitti bunni danfuu qabaayyuu. Amma garuu qobaa kiyya waan ta'eef na dabbara baay'ee na dabbara. Waan namni tokko mana hin jirre. Rabbiin otoo qabnu nu dhabsiisee gaa maal godhu hunduu rabba arka jira. Kanaafuu inshaallaa amma ka'ee buna koo dhidheeffadhee gadduu dhiisee mataa koo fa'aa godhee dhugaa rabbi akkasitti buna maal fakkaatu danfifadhee buna koo dhugaan isiniin jedhaa. Warri buna jaalattan ani baay'ee buna jaalladha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa baay'ee baay'ee tokko soosii buna qaba. Buna sirriitti hin jaalladha. Kanaafuu otoon gizee hunda buna dhugee dasna jedhaa jechuudha. Namni waan na biraan jirreef guyyaa hunda dabsunnatti hin tolu. Otoo namni jiraate waan hunda godhi godhi namaan jedha. Waan hunda waan tokko yeroo barbaadetti godhi godhi siin jedhes kakaasa. Garuu namni hin jiru taanaan ofumatti gadditee teessaa. Baqa sammuun kee murtaa'aan ta'u. Har'a garuu sammuu koo murtaa'aa godhee sammuu kooti boqonnaa kenneen ka'ee buna koo dhidheeffadhee mana koo fa'aa godhadhee akkasitti buna koo danfifadhee namni jiraachuu baatus. Qobaa koo dhuge rakkoo hin qabu. Kalas waan hundaa dirqama giddiitu nama barsiisa. Dirqama nama barsiisa. Baqa qobaa koo illee baradhee akkasitti buna koo taa'ee dhaabbadhaan isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Koottaa na faana dhugaa na feerra kiyyaa. Warri buna jaalatan koottaa na faana dhugaan isiniin jedha. Amman ka'ee buna koo dheeffadhee jajjadhutti na hordofaa. Warri ijaarsi keessan sin biraan jirres. Ofitti gadditaniin taa'inaati ka'aati ofirraa buna keessan danfifadhaa. Waan lapheen keessan sin feete waan qalbiin keessan sin feete jaarsi koona biraan jiru akkamittiin qobaa kiyya akkas godhaa jettanii sammuu keessan cannaqoo dhiisaati. Waan qalbiin keessan sin feete godhadhaan isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Ani kanaan booda sammuu koon dhiphisu waan lapheen kiyya na feete firii ta'een akkasitti waan hin barbaade godhadhaa jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Ofitti hin gaddiina. Gaddi kan seexanaatiin isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Firii ta'aa jiraadha. Duniyaan xiqqoodha waan taateef amma jirrutti firii ta'aa ni jiraanna. Kanaafuu firii ta'aan isiniin jedha warri akkuma koo qubaa taatan warri immoo wal bira jirtan dhugaa gammachuudhaan buna keessan dhugaan isiniin jedha. Baay'ee namatti tolaa yeroo wal bira jiranii. Warri immoo qubaa keenya taane akkuma koo qubaa koo taatan isinis abshirii rabbiin jiraa jajjabaadha isiniin jedha. Ofitti hin gaddiinaati. Lubbuun keessa waan tokko yoo hin feete godhaa dhugaa. Bakka bashannanaa illee deddeemaa firii ta'aa. An dhugaa kanaan booda akkas gochuuf hin deema. Maa teessee ofitti gaddite sammuu dhuma kee dadhabsiista malee sammuu dhuma kee boqonnaa dhoowwita malee wanti si kun jiru. Kanaafuu firii ta'uudhaan isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Amma ka'ee buna koo dhidheeffadhaa. Aasa isinitti dheeressee koottaate buna na wajjin dhugaan isiniin jedhaa naffeerra.
أوهجت يا شهر الصيام، شهر التراويح والقيام. مرحبا يا رمضان، حتى علينا بالرضوان. أوهجت يا شهر الصيام، شهر التراويح والقيام. مرحبا يا رمضان، حتى علينا بالرضوان. يا باتي تلتور قاوندا، أجريد تشاس أدركا قدا. سكي السفر من كفني بدري، قدا فمني ليلة القدري. دافات أمو باتي شعبانا، باتي كيكا تشوف قريانا. يا شوقي كي هنقاري بيتو، نامو هواتك كم بوكتو. أوهجت يا شهر الصيام، شهر التراويح والقيام. مرحبا يا رمضان، عدت علينا بالرضوان. زهما قلبي للرماسية، سيكي السار قلني عافية. يا رحمة ربي علما، وسفين قبوك انكي ارجما. ديفا ما كيسا ستا داندي، سرا دوفا وان فرتو هندي. أكاني فا كان كيفا جريني، لكوب سنقابو أجريني. هل كان ليلي دانا يغوچو، سوچي هندا تلتو كوفاچو. يا رمضان فكي غارمبا، سيكي سلين جينا غمتوما. درسو مني لنجي حياتا، رحمة بك ملك جيراتا. وتوب أركان الإسلام، يا باتي بارك في سلامي. هل كنت قوة باتيكما، كسا عبادة نسابة ما. دمرت لما نمسو مني، دفا فروب دفا قداني. أوهجت يا شهر الصيام، شهر التراويح والقيام. مرحبا يا رمضان، عدت علينا بالرضوان. أزريدك وصفهين مني، بدا فما تتكلمني. سيكي سكور أني بوفمي، سيكي سعالمي فورمي. سيكي سفاد حنو دقومي، سيكي ستوهدني فومي. يا سعادة رهف كناني، هرير ربي والنجناني. ربي فجتشا فيدي أفكبو، روحي تقوى ربي قلبو. أبولو ما كيسداغا، فاقين يرات وفي والأرقا. أبولو ما كيسداغا، فاقين يرات وفي والأرقا. ربي فجتشا فيدي أفكبو، روحي تقوى ربي قلبو. أبولو ما كيسداغا، فاقين يرات وفي والأرقا. يا رمضان يا رمضان، شهر التوبة شهر الغفران. يا رمضان يا رمضان، شهر العبادة والقرآن. يا رمضان يا رمضان، شهر التوبة شهر الغفران. يا رمضان يا رمضان، شهر العبادة والقرآن. رحمة من دتشيها قوقي. يا رمضان يا رمضان، سيكي سوخ وان دقاقي. يا رمضان يا رمضان، يا قمة تونا ما ملكائي. ركون درنا جباهي. يا رمضان يا رمضان.